Nagaa nagaa maatiiwwan Abdii Fiiziks Akaadaamii akkam jirtu nagaa keessanii fayyaa keessanii ani nagaa kiyyaa egaa har'ammoo fiiziksii kutaa 9 boqonnaa lammaffaa kutaa afuraffaa end of unit 2 questions and problems part 3 and part 4 qabadhee dhiyaadheen jira jechuudha. Egaa kutaa darbe keessatti part 2 fi part 1 fi 2 ilaallee jira jechuudha. Yoo hin arganne ta'e duubatti deebitanii argachuudha dandeessu. Kanaafuu isinis amma maatii chaanalichaaf keessumaa taanan subscribe gochuudhaan maatii ta'a. Maatii yoo taatan immoo viidiyoo like share gochuudhaan yeroo keessanii fi barattoota Oromiyaa guutuu bira akka dhaqqabuuf gahee keessan badha. Akkasumas caalmatanii deeggaruu barbaadan immoo viidiyoo kiyya ilaaltan VPN banachuun dagatiina. Akkasumas maateriyaaliiwwan barnootaa garaagaraa argachuu barbaadan chaanaalii Telegiraama kiyya Abdii Fiiziks Akaadaamii join gochuun dagatiina. Gruupiin illee jira. Achi keessatti illee miseensa ta'uu dandeessu. Kallattumaan dhaabbilee keenya hojjechuu kan eegallu ta'a jechuudha. Okay, kutaa sadaffaan short answer questions idha. Egaa deebii gabaabaa kennuudhaan gaaffilee deebisnu jechuudha. Kutaan sadaffaan gaaffii tokkoffaan akkas jedha. What is the difference between interval scale and ratio scale? Garaagarummaan intervalii fi ratio scale gidduu jiru maal inni jedhee nu gaafate jechuudha. Interval scale has equal intervals between values but does not have a true zero point. Egaa interval scale kan jennuun kuni garaagarummaa wal qixaa qaba jechuudha. Garaagarummaa wal qixaa qaba. Garuu immoo true zero point hin qabu. Tuqaa zero isa dhugaa hin qabu yookiin zero irraa ka'eeti miti jechuudha kan safaramu. Fakkeenyaaf temperature fudhadhaa degree celsiusitti. 0 degree celsiusidhaa gaditti temperature ni jira jechuudha. Meeqa jira? Negative ni jira jechuudha. For example negative 10 degree celsius ni jira jechuudha. Garuu equal interval ni qaba jechuun temperature kamirrattu 1 degree celsius yoo edaatan ammittiin dabalu wal qixa dhaabbataadha jechuudha. Hiikas ni qaba jechuudha. Guyyaas fudhadhaa date. Fakkeenyaaf December 1, December 2, 3 jettanii ni ibsitu jechuudha. Egaa garaagarummaan December 1 fi December 2 gidduu jiruu fi December 2 fi December 3 gidduu jiru dhaabbataadha. Equal interval kan jiruun isadha jechuudha. Garuu true zero guyyaan duwwaan jira hin jiru tokko jennee kana jechuudha. IQnis akkasuma. Intelligence quotient kunis akkasuma jechuudha. Lakkoofsatti kennuu dandeenya. Garuu immoo waliin baay'isuu yookiin waliin hiruu hin dandeenyu jechuudha interval scale kana jechuudha. True 0.1 hin qabne. Ratio scale bira immoo yommuu dhaqnu has equal intervals. Equal interval qaba. Garaagarummaan qabxiilee gidduu jiru dhaabbataadha. And also has a true zero point. Tuqaa zero illee yookiin tuqaa ka'umsaa zero isa sirrii qaba jechuudha. Which allows for meaningful ratios. Egaa meaningful ratios jechuun waliin baay'isuus walirraa hiruus ni dandeenya jechuudha. Heightii ilaaluu dandeenya, weightii ilaaluu dandeenya, taayimii fudhachuu wantoota hedduu ratio kanaan ibsamu jechuudha. Kanaafuu garaagarummaan isaan gidduu jiru isa kanadha jechuudha. Intervaaliin maal qaba? Equal intervaalii qaba. 0 point, true 0 point garuu hin qabu. Ratioon immoo lamaan isaa waan qabuufidha jechuudha. Egaa bifa kanaan gabaabsinee deebisuu dandeenya. Waa isaa immoo bal'inaan duubatti deebitanii viidiyoowwan hojjetaman keessaa argachuudhaa dandeessu jechuudha. Question number 2. How many seconds are there in 12 hours? Sa'aatii 12 keessa sekondiiwwan meeqatu jira jedhee nu gaafata jechuudha inni kun. Egaa kanas kan argannu hariiroo sa'aatii fi sekondii gidduu jiru beekuudhaan jechuudha. Egaa akkuma beekamu 1 hour equals daqiiqaa meeqadha? 60. Egaa nu amma sekondii jijjiiraa jira waan ta'eef sekondiin 60 immoo daqiiqaa tokkodha yookiin daqiiqaan tokko immoo sekondii meeqadha? 60 jechuudha. So 60 times 60 seconds. 60 kun hariiroo sa'aatii fi daqiiqaa gidduu jirudha jechuudha. Inni kun immoo lamatti ittiin baasne kan daqiiqaa fi sekondii gidduu jirudha jechuudha. Kana lamaan immoo waliin baasne meeqa arganna? 3600 seconds. So kun maal nutti agarsiisa? Yookiin immoo if jechuu dandeenya jechuudha. If 1 hour equals 3600 seconds, what about 12 hours jenna jechuudha. Sa'aatiin 12 mee t haa jennuun jechuudha. Which implies that t equals crisscross yommuu goonu maal arganna jechuudha. Crisscross yommuu goonu 12 hours times 3600 seconds divided by 1 hour ita 1 hour ita. So houriidhaan balleessineen timing keenya yookiin immoo sa'aatiin 12 baay'isuu 3,600 jechuudha. It is about 43
200 seconds. 43,000 and 200 seconds. Kuma 43,200 secondii ta'a jechuudha. Sa'aatiin 12. So there are 43,000 and 200 seconds in 12 hours. Sa'aatii 12 keessa secondii nama kana jiraachuu kan nutti agarsiisudha jechuudha. Question number 3. What is a measurement? Safara jechuun maal jechuudha? Yookiin safarri maali nuun jedhe jechuudha. Egaa waa'ee safaraa yommuu barannu bal'inaan ilaalleerra isa duubatti deebitanii argachuu dandeessu. Nuyi gabaabinaan yommuu hiiknu measurement is a process of determining the size, quantity or degree of something by comparison with a standard unit. Egaa measurement kan jennu kun adeemsa jechuudha. Adeemsa maali? Adeemsa hamma, baay'ina yookiin immoo qulqullina waan tokko wanta dhaabbataa ta'e wayitiin waliin madaalchisuudhaan himnuudha jechuudha. Comparison maal wajjin standard unit wanta dhaabbataa ta'e yookiin immoo unitii waaltaa yookiin dhaabbataa ta'e wayitiin amala tokko unitii waaltaa sana wal bira qabnee ibsuun maal jedhama? Measurement yookiin immoo safara jechuudhaan kan ibsinudha jechuudha. Number 4. What is the difference between traditional measuring units and scientific measuring units? Garaagarummaan unitoota safaraa aadaa fi unitoota safaraa saayinsawaa gidduu jiru maali jedhee nu gaafate jechuudha. Egaa garaagarummaan isaan gidduu jiru beekamaadha. Traditional measuring units are based on everyday experience and may vary by region or culture. Egaa malli unitoota aadaa kun yookiin immoo mala unitoota aadaa fayyadamnee safaruun kun jireenya guyyaa keenya yookiin muuxannoo guyyaa keenya irratti kan hundaa'udha jechuudha. Iddoodha iddootti immoo garaagarummaa qabaachuu danda'a. May vary by region or culture. Naannoodha aadaadhaan garaagarummaa qabaachuu danda'a. Fakkeenyaaf traditional measuring unit dheerina amma cubiitidhaan yookiin ciqileedhaan safaruu dandeenya. Shadows yeroo safaruudhaaf gaaddidduuwwan fayyadamuun kun jira. Hanga safaruudhaan farasullaa yookiin immoo waan akka dooniyaa kan jedhu sana fayyadamuun ni danda'ama jechuudha. Garuu baay'ee dhaabbataa miti jechuudha. Inni kuni scientific measuring units unitoonni safaraa saayinsawaa immoo they are standardized and based on the international systems of units or SI for consistency and precision. Unitoonni safaraa saayinsawaa immoo iddoo hundatti dhaabbataadha yookiin immoo standardized kan ta'anidha jechuudha. Kunis maal irratti hundaa'aniiti? International systems of units irratti hundaa'aniiti jechuudha. International systems of units irratti hundaa'uudhaan iddoo hundatti dhaabbataadha. Consistency kiloogiraama tokko Itoophiyaattii fi kiloogiraama tokko Ameerikaatti jechuun wal fakkaataadha. Precisions akkasumas safarri sun safara iddoo hundatti gaggeeffamu walitti kan dhiyaatudha jechuudha. Meetira fudhachuu dandeessu, kiloogiraama, sekondii, unitoota saayinsawaa kanneen ta'an kana jechuudha. Egaa garaagarummaan isaan gidduu jiru isa kanadha gabaabinaan. 5. Define the following terms. Termiiwwan armaan gadii kana hiika kenniifiin hin jedhe. A meter, B second, C kilogram, D length, E time, F mass, G physical quantity, H derived physical quantity, I fundamental physical quantity, J scalar physical quantity, K vector physical quantity. Tokkoon tokko isaanii gabaabinaan define gochaatii deemna jechuudha. Let's start from A meter. Meetira jechuudha. Meetirri maali inni? Meter is the SI unit of length. Unity waaltawaa maaliiti jechuudha meetira? Dheerinaati jechuudha. Defined as the distance light travels in a vacuum in 1 by this number 299,792,458 seconds. Egaa meetirri unity waaltawaa dheerinaati jechuudha. Kan define ta'u immoo maalidha jechuudha? Dheerina ifti vacuum yookiin immoo bakka duwwaa keessa sekondii tokko irraa miliyoona 299,792,458 keessatti deemudha jechuudha. Sekondii baay'ee xiqqoo taate kana keessatti dheerinni ifti bakka duwwaa keessa deemuu danda'uun meetira tokko jennaanii jechuudha. B second. Secondii no maali? Second is the SI unit of time. Secondii unity waaltawaa yerooti. It is defined as the duration of 9,192,631,770 periods of the radiation corresponding to a transition between two hyperfine levels of the cesium-133 atom. Secondii kan jennu unity waaltawaa yerooti. Akkamitti hiikame jechuudha? Turtii
Periodii calallaa yookiin immoo raadiyeeshinii atamii cesium 133 jedhamu kanaati jechuudha. Si'a meeqa? Si'a miliyoona biliyoona 9 miliyoona 192,631,770 periodii atamii kana si'a hamma kana baay'isuudhaan yeroon argamu sakandii tokko jedhama jechuudha. Okay, the other is kilogram. Siin maalidha jechuudha? Kilograama nu gaafata jechuudha. Kilogram is the SI unit of mass. Egaa kilograamni akkuma beekamu unity waaltawaa hangaati jechuudha. Symbolized as kg. Kg dhaan yookiin immoo capital KV lower case g dhaan kan bakka bu'udha jechuudha. It is defined based on the Planck constant h. Egaa inni immoo kan hiikame dhaabbataa Planck jedhamu yookiin immoo h dhaan kan bakka buufamanii jechuudha. Which is fixed at 6.626070515 times 10 to the power of negative 34 joule seconds. Isa kanarratti hundaa'uudhaan jechuudha kiloogiraam tokko kan hiikamu. This definition ties the kilogram to the meter and the second using fundamental constants of nature, ensuring precision and consistency. Egaa konstaantiin kun Planck konstaantii kan jedhamu kun meetiraa fi sekondii walitti hidhuudhaan kan kiloogiraama ibsuudha jechuudha. Dhaabbataa uumamaa yookiin immoo Planck constant kan jedhamu kanarraa kan ibsamedha jechuudha. The other is the length. Length is the distance between 2 points. Egaa length kan jennuun dheerina kan jennuun fageenya qabxiilee lama gidduu jirudha jechuudha. Measured units such as meter, centimeter, kilometers and etc. Unitiiwwan kanneen akka kilomeetira, seentimeetiraa fi meetiraatiin safaramuu danda'a jechuudha. Unitii waaltawaasaa meetira. Time. Time is a fundamental quantity that measures the duration between events. Time kan jennuun kun yookiin immoo yeroon immoo qaama safaramaa bu'uuraa ta'eeti turtii yeroo taateewwan lama yookiin immoo taateewwan gidduu jiru kan safaruudha jechuudha. Turtii yeroo taateewwan gidduu jiru kan ittiin safaru time jedhama jechuudha. Mass is a measure of amount of matter in an object, typically measured in kilograms. Mass kan jennu yookiin immoo hanga kan jennuun kun immoo safara hamma maatarii wantoota keessatti argamaniiti jechuudha. Hamma maatarii wantoota keessatti argamuti jechuudha. Yeroo baay'ee unitii yookiin unitii waaltawaan isaa kiloogiraama, giraamnis, toonidhaanis safaruudha dandeenya jechuudha. G physical quantity. Qaama safaramaa jechuun maal jechuudha? A property of an object or phenomenon that can be measured. Qaama safaramaa kan jennuun amala jechuudha. Amala wanti yookiin immoo amala wanta tokko yookiin immoo taatee tokko that can be measured kan safaramuu danda'u. Dheerina ta'uu danda'a, mass, time, speed, velocity, physical quantity kan jennuun isaan kanadha jechuudha. Amala qaama tokko kan safaramuu danda'uun qaama safaramaa yookiin immoo physical quantity jennaani jechuudha. H drive physical quantity. Egaa physical quantity immoo qoqqoonnee ilaaluu dandeenya jechuudha. Isa keessaa tokko drive physical quantity kan jennuunidha jechuudha. Drive physical quantity is a quantity that is derived from fundamental physical quantities through mathematical relationships. Example: speed, force, velocity, etc. Egaa qaama safartamoo shallagamoo kan jennuun kuni qaama safaramaa qaamolee safartamoo bu'uuraa irraa relationship yookiin immoo hariiroo herreegaa fayyadamuudhaan nuyi safaruudha. Speed fakkeenyaaf speed maalirraa dhufa jechuudha. Speed equals distance divided by time. Bifa kanaan arganna jechuudha. Force equals ma. So speed is, force is, they are derived physical quantities. Fundamental physical quantity. Qaama safaramaa bu'uuraa. Fundamental physical quantity is a basic independent quantity that is not derived from other quantities like length, mass and time. Egaa fundamental physical quantity kan jennuun kun maalidha jechuudha? Qaama safartamoo bu'uuraati jechuudha. Bu'uura kan ta'edha akkuma maqaasaa is basic of danda'aadha. Of danda'a yommuu jennu qaamolee safartamoo kanneen biroo irraa kan shallagamu miti jechuudha. It can be directly measured. Kallattiidhaan kan safaramuu danda'udha. Torbatu jiru jechuudha. There are 7 fundamental physical quantities: length, mass, time, electric current, temperature, luminous intensity and amount of substance. Isaan kun torban basic physical quantities yookiin immoo qaamolee safartamoo bu'uuraa kanneen jennuunidha jechuudha. J is scalar physical quantity. J'n immoo qaamolee safartamoo kan dhabee kanneen jennuunidha jechuudha. Scalar
physical quantity is a quantity that has only what? Only magnitude. Egaa scalar yookiin immoo kal'abee kan jennuun kun qaama fiizikaalaa safartamoo kan hamma qofaan ibsamu. No direction kallattii kan hin dabalanne jechuudha. Temperature of fudhattan kallattii hin qabu, maasiin, speediin, taayimiin wantoota hedduu kaasuu dandeessu jechuudha. So bifa kanaan hiikuudhaa dandeessu. K vector physical quantity qaama safaramaa kalqabee. It is a quantity that has both. Inni kun immoo both magnitude and direction dhaan ibsamaa jechuudha. Kallattiis qaba, ammas qaba jechuudha. Velocity, force, acceleration, etc. Hedduu isaanii tarreessuudhaa dandeessu jechuudha. Bifa kanaan termoota kana ibsuudhaa dandeenya jechuudha. Question number 6. Which SI units would you use for the following measurements? Safaroota armaan gadii kanaaf unitiin walta'aa isin fayyadamtan maal ta'an on jedhee jechuudha. A. The length of swimming pool. Dheerina gandaa bishaan daakii safaruudhaaf. B. The amount of the water in the pool. Bishaan gandaa bishaan daakii keessa jiru hangasaa. The time it takes a swimmer to swim a lap. Marsaa tokko daakuudhaaf yeroo nama bishaan daaku tokkotti fudhate maaliin safartu yookiin immoo unitii kamiin safartu jedhee nu gaafate jechuudha. Length of a swimming pool is measured in meter. Unitii wal ta'an length ittiin safaramu meetira waan ta'eef jechuudha. B. The amount of the water in the pool is measured in kilograms. Kilograamaan kan safaramudha jechuudha hangi bishaan kana. And the time to swim a lap egaa marsaa tokko daakuudhaaf yeroo nama bishaan daaku tokkotti fudhate immoo maaliin safarraa? Using second. Sidaan kan bakka buusu kanaan kan safaru ta'a jechuudha. Question number 7. Which instrument is used to measure the thickness of a sheet metal? Meeshaan yabbina waraqaa sibiilaa yookiin immoo qorqoorroo safaruudhaaf itti fayyadamnu maal jedhama? Yookiin immoo meeshaa maal jedhamu fayyadamneeti yabbina qorqoorroo safaruu dandeenya jedhee nu gaafate jechuudha. A micrometer or a Vernier clipper is used to measure the thickness of a sheet metal. Egaa thickness yookiin immoo yabbina yookiin furdina qorqoorroo yookiin immoo waraqaa sibiilaa baay'ee haphii ta'e kana safaruuf itti fayyadamnu meeshaalee lama fayyadamuu dandeenya. Vernier caliperii fayyadamuu dandeenya, micrometer illee fayyadamuu dandeenya jechuudha. Lamaan isaaniiyyuu fayyadamuudha dandeenya. 8. Write some safety rules. Egaa kun naannoo mana yaalitti jechuudha yeroo baay'ee. So of eeggannoodhaaf seeronni isin fayyadamuudhaa qabdan hedduu isaanii tarreessuu dandeessu. Muraasa isaanii yommuu ilaallu some safety rules are always we should wear appropriate protective gear, which means gloves, goggles and etc. Egaa yeroo manneen yaalitti fayyadamnu giiriiwwan of eeggannoo kanneen fayyadamuu qabna kanneen akka gilaavii harkatti godhamu yookiin xulluqqoo kan jennuun goggles, eye goggles egaa golgaa ijaa fayyadamuudhaa qabna. Kanneen akka maaskiiwwan garaagaraa fayyadamuu qabna jechuudha. Lab coat wantoota hedduudha guutuudhaa qabna jechuudha. Follow all operating instructions for equipment. Egaa meeshaalee yommuu itti fayyadamnu immoo instruction yookiin immoo ajaja meeshaaleen sun akkaataa itti hojjetaniif nuu kaa'ame yookiin immoo maanuwaalii meeshaalee sanaa hordofuudhaa qabna jechuudha. Handle chemicals and tools with care. Egaa keemikaalotaa fi meeshaalee of eeggannoodhaan qabu yookiin itti fayyadamuudhaa qabna jechuudha. Maintain a clean and organized workspace to avoid accidents. Egaa balaa hir'isuudhaaf naannoo hojii keenya yookiin immoo naannoo manneen yaalii keenya qulqulleessuu qabna akkasumas immoo sirriitti qindeessuudhaa qabna jechuudha. And we should never walk along with hazardous materials. Egaa naannoo mana yaalitti yeroo baay'ee kophaa keenya hojjechuun hin gorfamu jechuudha. Akkasumas immoo unauthorized experiment kanneen ta'an meeshaa yaaliiwwan ogeessi mana yaalii yookiin immoo barsiisaan keessan hin beekne hojjechuudhaan qabdanii wantoota hedduutti dabaluudhaa dandeessu jechuudha. Akkaataan uffata keessanii for example sandaliiwwan garaagaraa uffachuu, caammaa banaa ta'e jechuudha godhachuudhaan qabdanii, kophee banaa ta'e slipper kan jennuun baratamaadhaan akkasuma uffata baay'ee dheeraa ta'e rifeensa keenya dheeraa yoo ta'e hin eegaluudhaa qabna. Faayota baay'ee rarraan fayyadamuu hin qabnu maaliif faayonni baay'een isaanii elektirikii of keessa dabarsu waan ta'eef tarii naannoo mana yaalitti yaaliiwwan elektirikii wal qabatanii yoo faayii keenya iddoo elektirikii banaa ta'e argate yoo tuqe
electric shockiin uumamuu danda'a jechuudha. Kanaafuu wantoota hedduu itti dabaluudhaa dandeessu. Isaan kun isaan muraasadha jechuudha. Number 9, give 3 examples of scalar and vector quantities. Egaa kalqabeewwanii fi kalqabeewwanii fakkeenya sadii nuun jedhee hedduu kaa'uu kennuu dandeenya jechuudha. So nuyi gabaabsinee kaa'uudhaaf scalar quantities kalqabee warreen ta'an mass, hanga, time, yeroo, speed, saffisaa jechuudha. Vector quantities immoo displacement, qaxxaamura, velocity, RET, acceleration, goal jechuudha. Asitti humna itti dabaluu dandeessu, momentum itti dabaluu dandeessu, hedduu isaanii. Asittis akkasuma fageenya itti dabaluu dandeessu, wantoota hedduu itti dabaluu dandeessu jechuudha. Isaan kana gabaabinaan kennuudhaa dandeessu. Part 4 is workout problems. Kunniin immoo kutaa hojiidhaan agarsiisuuti jechuudha. Question number 1. In one of the pans of the beam balance, the masses 3 kg, 900 grams, 90 grams, and 5 grams are placed. Beam balance saanii qabu tokkoon yookiin immoo gama lamaan qabu tokkoon gama tokkoon kiloogiraama 3, giraama 900, giraama 90 fi giraamni 5 ta'anii jiru jedhe. What amount of mass should be placed on the other side of the beam balance to make it balanced? Egaa isaan kunniin gama tokkoon yoo ta'an gama biraarraa maasii yookiin immoo hanga hammisaa hammam ta'etu taa'uudhaa qaba. Beam balansiin kun akka wal madaaluuf jedhee nu gaafate jechuudha. So jalqaba irratti maasiiwwan nu kennaman adda baafachuu qabna jechuudha. Maasiiwwan afurtu nu kenname. Here we have M1 is 3 kgs, M2 900 grams, M3 90 grams, and the last one is M4 is 5 grams. M4 in 5 grams jechuudha. Kennamoota keenya kana bifa kana adda baasuu dandeenya. Then convert all masses to the same unit. Giraama mana yookiin kiloogiraamatti yookiin giraamatti jijjiirachuu dandeessu. Giraama 3 qabna waan ta'eef akka nu salphatuuf nuyi kiloogiraama 3 kana giraamatti haa jijjiirru jechuudha. Then yommuu jijjiirru 1 kilogram equals 1000 grams, which implies that 3 kilogram meeqa ta'a jechuudha giraamatti. 3 kilograms equals 3 times 1000 grams. So 3,000 giraama arganna jechuudha. 3 kiloogiraama jechuun. So kanaan booda maasiiwwan keenya afran walitti hidhuudha jechuudha. Total maasii keenya jechuudha. So total mass equals M1 plus M2 plus M3 plus M4 ta'a jechuudha. M1 is 3000 grams. 3000 grams plus M2 900 grams plus M3 90 grams plus 5 grams ida. So kanneen hunda immoo walitti hidhaanu meeqadha kan argannu 3,900 3,990 3,995 arganna jechuudha. 3995 grams giraama amma kanaati jechuudha. Kilogiraamattis jijjiiruudhaan dandeessu. To balance the beam, the other pan should be also have 3,995 grams. Egaa beamiin kuni balance ta'uudhaaf gama gaman isaa wal qixa ta'uudhaaf jechuudha. Madaallangaa keenya kuni gama tokkos meeqa irra kaa'uu qabna jechuudha. 3,995 giraama kana irra kaa'uu qabna jechuudha. So deebiin keenya isa kana ta'a. Number 2, for each of the following symbols, write out the unit in full and write what the power of 10 it represents. A micro, B milligram. Egaa simbooliiwwan armaan gadiitiif yookiin immoo bakka bu'iiwwan armaan gadiitiif yuunitiidhaan kan kennaman guutii barreessi jechaan guutii barreessi jedha jechuudha. Akkasuma immoo paaworii meeqa akka isaan bakka bu'an ibsinuun jedha jechuudha. Irratti maayikiroo G maayikiroo kan jedhu iyyuu nu jechaan barreessee nuu kenna jechuudha. So mallattootiin maayikiroon ishee kana taati. BMG milligrams kan jedhu nuu kenna jechuudha. So maayikiroograamiidhaaf egaa maayikiroograamiin maal jedhamtee dubbifti? Maayikiroograam bifa kanaan barreessina jechuudha. Mallattoodhaan immoo miujiitiin bifa kanaan bakka buufna. Egaa maayikiroon paaworii 10tiin yommuu ibsinu 10 to the power of -6 giraamsii ta'a jechuudha. 1 kana jechuun maal jechuudha? 1 kana jechuun 1 micro
grams or 1 microgram is 10 to the power of negative 6 grams jechuudha jechuudha. Bifa kanaan bakka buusuu dandeenya. Inni itti aanu miiligiraamsiidha jechuudha. Egaa maqaa guutuutiin immoo barreessuun bifa kanaan barra miiligiraam ta'a jechuudha. mg bifa kanaan. Paawuriin inni bakka bu'u immoo 10 to the power of negative 3 gramsiidha jechuudha. Jechuun gama biraatiin 1 mg 1 milligram equals 10 to the power of negative 3 grams. ta'uu kan nutti agarsiisudha jechuudha. Bifa kanaan bakka buusuu dandeenya jechuudha. Baay'ee salphaadha. Number 3, the doctor wants to know the age of his patient and asks him how old he is. Egaa dooktarri yookiin ogeessi fayyaa tokko umrii dhukkubsataa isaa baruu barbaadeeti umriin kee meeqa jedhee ni gaafate jechuudha. The patient replies that he is 25 half years old. Egaa dhukkubsataanis maal jedhee deebisee fi ani waggaa 25f walakkaadha umriin koo jedhee deebisee fi jechuudha. What is the age of the patient in month? Umriin dhukkubsataa kanaa ji'aan hammam ta'a jedhee nu gaafate jechuudha. So the patient is 25.5 years old. Egaa 25 walakkaa jechuun umriidhaan yommuu lafa keenyu 25.5 years old dha jechuudha. So kan gaafatamne immoo umrii dhukkubsataa kanaa maaliin ji'aani jechuudha. So hariiroo ji'aa fi waggaa gidduu jiru beekuu qabna jechuudha. 1 year equals 12 months. Egaa akkuma Gregorian itti haa fudhannu 12 months ji'oota 12 qaba jechuudha. So what about 25.5 years? Let's say age of the patient. Bifa kanaan akeewwannuuti agein patientii kanaa crisscross gochuudhaan kan argamudha jechuudha. So the age of the patient will be 25.5 times 12 months. Then the age of the patient will be ji'aan 25.5 baay'isuu 12 306 arganna jechuudha. 306 months. Ji'oota 306 kan ta'udha jechuudha umuriin dhukkubsataa kanaa. Number 4, the student wants to measure the length of the classroom using tape measure. Egaa barataan tokko dheerina daree barnootaa isaa teepha meetiraatiin fayyadamee safaruu barbaade. The tape measure reads 8 meter and 40 centimeter. Teepni meetiraa kun yookiin immoo teepni safaraa kun meetira 8 fi seentimeetira 40 dubbise. What is the length of the classroom in centimeter? Dheerinni kun yookiin immoo dheerinni daree barnootaa kun seentimeetiraan meeqa ta'a jedheen nu gaafate jechuudha. So dheerinoota lama qabna jechuudha. L1 is 8 meter and L2 is 40 centimeter. So dheerinni nuyi gaafatamne L total in centimeter. L total in centimeter is the required one. So isa kana furuudhaaf maalidha gochuu kan qabnu L1 gara centimeteratti jiruu qabna jechuudha. So we know that 1 meter is equal to 100 centimeter. Then what about 8 meter? 8 meter. Let's say L1 again, which implies that L1 equals 8 times 100 centimeter. So L1 in meeqa ta'a jechuudha? 8 L1 in 800 centimeters ta'a jechuudha. Egaa inni kun himtuu hin jiru iddoo kana 800 centimeter ta'a jechuudha. So total L keenya maal ta'a? L total equals L1 is 800 centimeter plus L2 is 40 centimeter. So L total will be 840 centimeters. Centimeter 470 ta'a jechuudha. Dheerinni waliigalaa daree kanaa centimeteraan. Number 5, how many minutes are there in 3 days? Guyyaa 3 keessa daqiiqaawwan meeqatu jiru jedheen nu gaafate jechuudha. Isa kana deebisuudhaaf egaa hariiroo guyyaa fi minitii gidduu jiru beekuudhaa qabna jechuudha. Hariiroo guyyaa fi minitii gidduu jiru beekuudhaa qabna. Kanas akkamitti beeknaa?
Guyyaan tokko sa'aatii 24 qaba. One day has 24 days, 24 hours. Sa'aatiiwwan 24 qaba guyyaan tokko jechuudha. Garuu nuyi amma sa'aatiidhaan miti kan gaafatamne, maaliidhaan? Minitiidhaan. So sa'aatiin tokkoon kun immoo daqiiqaawwan 60 of keessaa qaba. So 24 times 60 minutes, daqiiqaa amma kanaa ta'a jechuudha. So isaan kana lamaan yommuu waliin baay'istan meeqadha argattu? 1440 minutes. Daqiiqaawwan 1440 argattu jechuudha. Okay, then if jennee hojjechuu dandeenya jechuudha. If one day has 1440 minutes, what about 3 days? 3 days, let's say, time jennuun jechuudha. Criss-cross goona jechuudha. So kun maal nutti agarsiisa? 3 days in yeroo hammamii of keessaa qabaata jechuudha. 3 times 1440 minutes kana ta'uu kan nutti agarsiisudha. So taayimii guyyaa 3 keessatti jiru meeqa ta'a jechuudha? 3 baay'isuu 1440 1420 ta'a jechuudha. 4320 minutes. Isa kana nutti agarsiisa jechuudha. Kanaafuu guyyaan 3 daqiiqaawwan hamma kanaa qabaachuu kan nutti agarsiisudha jechuudha. Number 6, if the area of single ceramic is 0.25 meters squared, how many ceramics are used to cover a floor of a classroom whose area is 40 meters squared? Egaa eriyaan single area yookiin single ceramikii, bal'inni ceramikii tokko duwwaa tuqaa 5 meetira square yoo ta'e, ceramikiiwwan meeqatu classroomii bal'inni isaa 40 meetira square ta'e uwwisuuf gargaaramna yookiin immoo fayyadamna jedhee nu gaafate jechuudha. Egaa kanarraa kennamoota keenya adda baasnee beekuu qabna jechuudha. So AC haa jennu mee area of a single ceramic is 0.25 meters squared and area of the classroom total area haa jennu maalifi tokkoon ceramikii kilaasii kana cover gochuuf barbaachisu total area ceramikoota isaanii ta'a waan ta'eef mee area classroomii total classroom total area haa jennu. A total equals 40 meters squared dha jechuudha. Egaa kan nuyi gaafatamne immoo maalidha jechuudha? Kan nuyi gaafatamne number of ceramic dha jechuudha. Number of ceramic isa kanatu gaafatamne jechuudha. Kanaafuu egaa kun baay'ee salphaadha. Hariiroo herreegaa fayyadamuudhaan number of ceramic will be the area of the classroom or the total area divided by area of a single ceramic. Isa kanaan arganna jechuudha. Area of the classroom is 40 meters squared over area of a single ceramic. The single ceramic is 0.25 meters squared divided by 0.25 meters squared. Then meter square dhaan bada 40 meeqa firuudhaan arganna? 40 duwwaa tuqaa 25 yemmuu hirru 160 jechuudha. So 160 jechuudha. Kanaafuu kilaasii 40 meters square bal'atu kana seeraamikii bal'inni tokkoo isaa duwwaa tuqaa 25 meetira square ta'e uwwisuu barbaanne meeqa barbaanna jechuudha? Seeraamikii 160 nu barbaachisa jechuudha. 7. The distance between sun and the earth is about 1.5 times 10 the power of 11 meters. Express this distance using prefix. Fageenya aduuf gidduu jiru tokko tuqaa 5 baay'isuu 10 power 11 meetira ta'a. Isa kana fageenya kana maxxantuu duraa fayyadamuudhaan ibsinu jedhe jechuudha. Egaa lakkoofsa kana yommuu lakkoofsa guutuutiin barreessinu 1.5 times 10 the power of 11 meters equal to
15 egaa tuqaa kan as baafneera waan ta'eef duwwannuuf 10 jechuudha. 10 barreessinaa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 meters isa kana ta'a jechuudha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 duwwaa 10 jechuudha. Isa kana dubbisuudhaaf sadi sadiin qoodannaa jechuudha. Sadi sadiin yommuu qooddannu kuni maal ta'a jechuudha? Biiliyeena 150 meetira ta'a jechuudha. Egaa jechaanis barreessuu dandeenya. 150 billion meters. Billion meters. Egaa isa kanadha jechuudha. Kanaafuu 150 kana meeqan baay'isna jechuudha gama biraatiin 150 egaa prefixiiwwan keenya sadi sadiin 10 the power of 3 maal jedhama? Kilo jennaani jechuudha. 10 the power of 6 immoo meegaa jennaani. 10 the power of 9 immoo giigaa jennaani jechuudha. 10 the power of 9 giigaa jennaani jechuudha. Kanaafuu kana jechuun 150 times 10 the power of 9 meters jechuudha. Isa kana jechuudha. 10 the power of 9 meters jechuun immoo gama biraatiin maal jechuudha? But 10 the power of 9 means maal jedhamee dubbifama jechuudha? Giigaa. Giigaa jedhamee dubbifama jechuudha. Giigaa jedhamee dubbifama. So 1 point, which implies that 1.5 times 10 the power of 11 is equals to 150 gigameter. Gigameters. Bifa kanaan bakka buusnee ibsuudhaa dandeenya jechuudha. Jechaanis barreessuu dandeessu. Jechaan immoo maal jedhamee barraa jechuudha? Inni kun gigameters. Gigameters jettanii bifa kanaan barreessuu dandeessu. Number 8. The volume of the earth is 1 the order of 10 the power of 21 meters cubed. A. What is this in cubic kilometers? B. What is it in cubic centimeters? Qabeen lafaa naannoo 10 paaworii 21 meetira kiubiitti dhiyaata yookiin tilmaamama. What is this in cubic kilometers? Inni kuni cubic kilometriidhaan yookiin immoo meetira kilomeetira kiubii meeqa ta'a? Seentimeetira kiubii immoo meeqa ta'an jedhee jechuudha. Okay, irratti maalidha kan gaafatamne? Qabee kana kilomeetira kiubiidhaan meeqadha kan jedhu gaafatamne jechuudha. Isa kana baruudhaaf hariiroo kilomeetiraa fi meetira gidduu jiru beekuudhaa qabna jechuudha. Ammas so 1 kilometer is equal to 1000 meters, which implies that 1 kilometric cube equals 1000 meters cubed. Isa kana ta'a jechuudha. Kunis meeqa ta'a jechuudha? 10 the power of egaa kuma kiubii jechuun kuma baay'isuu jechuudha. Kanaafuu 10 the power of 9 metric cube arganna jechuudha. Kana jechuun egaa kanaan booda hariiroo fayyadamuu dandeenya. Hariiroo akkam jedhu if 1 kilometric cube equals 10 the power of 9 metric cube. What about 10 the power of 21? 10 the power of 21 metric cube in kilometric cube. Isa kana maal jennu? VE yookiin volume of earth jennuuni jechuudha. So kana criss cross yommuu gootan volume of earth will be VE, or volume of earth will be 10 the power of 21 over 10 the power of 9 kilometric cube. Isaan kana lamaan yommuu walirraa hirtan 21 minus 9 ta'a jechuudha. Poweriin 10 the power of 12 kilometric cube dhaan 10 the power of 12 kilometric cube ta'a jechuudha. So VE in kilometric cube is 10 the power of 1 to kilometric cube ta'a jechuudha. Bifa kanaan
argachuudha dandeessu. Okay, what is it in cubic centimeters? Centimeter cube dhaan immoo hammam ta'a jedha jechuudha. Akkasuma ammas meetiraaf centimeetira gidduu yeroo jiru irraa kaanaa jechuudha. 1 meter equals okay, halluu ishee jijjiirrannu. Okay, 1 meter is equals to 100 centimeters, which implies that 1 cubic meter equals 100 centimeters cubed. Dhibba baay'isuu yeroo sadii ta'a jechuudha. Kunis 10 the power of 6 ta'a jechuudha. 10 the power of 6 centimetric cubed ta'a jechuudha. Centimetric cube ta'a jechuudha. Then hariiroo isaanii barreeffachuudha jechuudha. So if 1 metric cube is 10 the power of 6 centimetric cube, what about 10 the power of 21 metric cube jennet mala jennuni volume of earth jennani jechuudha, which implies that volume of earth equals to 10 isa kana maal qaxxaamura baasna jechuudha. isa kana crisscross goona jechuudha. qaxxaamura yommuu baasnu volume of earth will be 10 the power of 21 times 10 the power of 6 centimeter cube ta'a jechuudha. So kunis centimeter meeqa ta'a jechuudha. 10 power 21 baay'isuu 10 power 6 jechuun 10 power 21 ida'u 6 ta'a jechuudha. Kunis herreegati 10 the power of 27 centimeter cube ta'a jechuudha. Volume lafa metric cube dhaan nu kenname kuni kilometer cube dhaan 10 the power of 12 ta'a. 10 the power of 12. Centimeter cube dhaan immoo 10 the power of 27 ta'a jechuudha. Bifa kanaan argachuu dandeessu jechuudha lamaaninu. Question number 9. For each of the following, write the measurement using the correct symbol for the prefix and the base units. Kanneen armaan gadiitiif bakka bu'ee sirrii maxxantuu duraa fi yuunitii waaltawaa fayyadaminuu jedhee jechuudha. Egaa jechaan kan nuu kenname nuyi maaliin barreessina jechuudha? Simbooliidhaan. Simboolii isaaniitiin barreessina. A 101 nanoseconds. Nanosekondii 101. B 10 milligrams. 10 milligramii. C 72 gigameters. Okay, mee arra hagaanu irraa yommuu gaanu maal jedha 101 nanoseconds egaa naanoo jechuun 10 the power of negative 9 dha jechuudha. 10 the power of negative 9 dha jechuudha. 10 the power of negative 9 immoo maaliin bakka bu'a jechuudha? 101 or 101 naanoon ns dhaan bakka buusna jechuudha. Bifa kanaan keenya jechuudha. B'n maal jedha? 10 milligrams. 10 milligrams. Miiliin immoo 10 the power of negative 3 dha jechuudha. So m dhaan lower case m dhaan bakka buusna jechuudha. Inni kunis lower case ns dhaan bakka buusna. So 10 milligram jedhe waan ta'eef 10 mg ta'a jechuudha. 10 mg bifa kanaan bakka buusna. C'n immoo 72 gigameters gigameters. Egaa giga jechuun immoo 10 the power of positive 9 dha jechuudha. 10 the power of positive 9 dha. Innis upper case G dhaan bakka bu'a gigan meetiraan m yookiin immoo small letter m dhaan bakka bu'a. So 72 gm bifa kanaan bakka buusuu dandeenya. M'n kun small dha jechuudha. Kan sadan isaaniitu bifa kanaan bakka buusuu dandeenya jechuudha. Egaa naanoo jechuun 10 the power of negative 9, miiliin 10 the power of negative 3, giga jechuun immoo 10 the power of 9 dha jechuudha. Egaa walumaa galatti gilgaalli boqonnaa lammaffaa isa kana fakkaata jechuudha. Kutaan itti aanu boqonnaa sadaffaa motion in straight line dha jechuudha. Kanaafuu isinis amma ammaatti chaanalicha subscribe godhin jirtu taana maaliif duree subscribe gochuudhaan maatii ta'a. Maatii yoo taatan viidiyoowwan like share gochuudhaan hiriyoota keessanii fi barattoota Oromiyaa guutuu bira akka dhaqqabu gahee keessan baadhaa. Akkasumas caalmatti na deeggaru yoo feetan immoo yommuu viidiyoo kiyya ilaaltan VPN banachuun gahaadha jechuudha. Qabiyyeewwan yookiin immoo maatiriyaaliiwwan barnootaa garaagaraa argachuu barbaaddan immoo chaanaalii telegiraama kiyyaa Abdii Physics Academy join gochuun dagatinaa. Gruupiin illee ni jira. Sallaa seenuu dandeessu jechuudha.
qabiyyee itti aanu namoota arginutti fayyaa nagaa naaf ta'a. Bye bye.